Takka akkasitti turte. Mana kana online irra galchuuf qarshii hammam na gaafata? 200 moo 300 moo 500 moo 600 moo 700 namoonni biyya keessaa wantoota garagaraa namatti himanii jette. 200 hanga 300 nama gaafatullee ni jira jette. Asumaan immoo tuyyuu warroonni meeshaalee xalabachuu barbaadan asumarratti lakkoofsa keenan argitu ijoolleen hedduun lakkoofsa keenya barbaadan jechuudha. lakkoofsa kee gaafatanii jirtanii inshallah lakkoofsa kee asumarra jira sirraa qabattanii warroonni simintoo homaama na gaafatan maal na gaafadhu jettanii immoo viidiyoo kiyya isarratti guyyaa 3 moo maal dura gadheessi irratti dhaydanii ilaaluu dandeettanii. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun jirtu nagaa keessan fayyaa keessan jecha viidiyoo kee please like godhaati, share godha, subscribe godha. Na jajjabeessa isiniin jechuu barbaada. Haasasiin baay'isu asumaan gara obboleettii keenyatti isin dabarse. Obboleettiin keenya kun akkasitti jechuudha. Obboleettiin keenya kun manni isii seera qabeessa waan ta'eef online irratti gatii guddaa isii gaafatan. Online irratti gizee galchuu hedduu 200 yookiin 300 yookiin 100 namoonni tokko immoo 600 700 ka himanii jiru. Isa dhaabbataa isin wantoota akkana kana gaafadha waan isin fayyadu. Kuni mana tokko gaafa seera qabeessa ta'e mana san online irra galchuuf gatii qarshii isa hammamtu barbaachisaadha. Obboleettiin keenya kun hammam na gaafata hammam baasa ka jedhu dubbate mucaan kun jechuudha. Sirri gaafii baay'ee bareedaa gaafatte. Obboleen kiyya gaafii wantoota isin rakkisaa jiran gatiin meeshaa biyya keessatti hammame gatiin majlis arabiyyaarlee ta'e balbala ijoolleen balbala galchachuu barbaadanillee namoonni balbala galchanillee na bira ni jiru. Isiniif laadhoo barbaadan ta'e balbala galfachuurraa qorqorroo bitturraa feerroo bitturraa namoota kanneen kanallee wantoota kanneen kanas gaafachuu dirqama keessanii jechuudha. Kuni maaliif si fayyada? Obboleettiin keenya kun gaafii kana uf qofaaf hin gaafanne yookiin namoonni na daawwatan yoo nama 200 ta'e faayidaa achi keessaa argata sababa nama tokko jechuudha. Wantoota akkanaa kana immoo yoo gaafata baay'ee tokko bareedadha. Dhugaa dubbachuuf wantoonni namni amma mana ishee kana isin mana seera qabeessa qabdi. Mana seera qabeessa qabdu kana irratti online irra galchuuf qarshii guddaa isii gaafataa jiru. Beekan namni hundi waa tokko dubbatu namoota garagaraatti irraa information fuudhan waan ta'eef kuni hin jiru. 200 dhiisiti 300 dhiisiti 100 fixu. Dhugaa jiru sitti hima. Kuni waan qabatamaan beeku jechuudha. Kuni waan qabatamaan argelle jechuudha. Ati gatii mana kanarratti baasuuf waraqaa kee ragaattu jira. Waraqaan kee manni seeraa sun waan majjirri sun kadhaitu suni bakki itti kafaltu qarshii 10,000 ta'e 20,000 ta'e 30,000 ta'e eessatti kafaltaa? Baankii irratti kafaltaa. Baankii irratti kafaltaa risiitiin sun sii kennama. Beeki namatti gubboo nyaachisuun hin jiru. As deebi'i mana kana yoo 15,000 achirratti online irra galchuuf 15,000 si gaafatan garuu maatii keetiif 30,000 erguu qabda. 30,000 yoo manni kun 60,000 yookiin 70,000 ka ta'u ta'e hin fixu immoo sanu. Maaliif? Waan nama beeku hojjetee jiruuf waan ofii kiyyaa beekuuf argitanii sanuun fixu. Garuu yoo 15,000 ka online irratti waan mana sanii yookiin immoo yoo gibirallee gabbarii rakkoodha. Baankii kana dhaqiitti baankii kana irratti kafalii siin jedhani baankii sana irratti dhaqee maatiin kee kafalee risiitii san sii fuudha. Risiitii san sitti erguu qaban dirqama. Okay, akkasitti qabataa miti risiitii san. Amma namni kuni waan kana hojjetuuf immoo nama si barbaachisa. Adeemsa hedduu qaba. Online kana gubbarra galchuun yeroo fudhata. Birrii fudhata odoo hin taane birrii guddaa fudhata odoo hin taane yeroo guddaa sitti fudhata. Yeroo dheeraa sitti fudhata. Ta'us jedhaa waliin taru sanii attisitti xumuramudha. Jidduu kanarratti immoo tuyyuu taaksiin jira nama shaayoo baasuun misaa nyaachisuun qursii bajaajii ofii qabdaa. Biyya kana keessatti beekaa kan wanni hundi mallaqaan dalagama. Mallaqni hin jiraanne wallaahi ta'u socho'uu hin dandeettu. Fakkeenyaaf yookiin waa bakka achii kaatee as dhuftu taaksiidhaa ka deebituun taaksiidhaa nama kana keessummeessuu dandeettaa. Bakka hin jiraa miti akkasitti malee 100 dhiisiti gaxiqqaatu 50 fixu. Isuma dhugaa 50 fixu. Garuu wajjiin ishee ni haa ta'u maatiin sun waan hojii isaanii dhiisanii baadiyyaarraa dhufanii keessa ta'a.
waan ta'eefi bakka garagaraa nama ergu ayke amma fakkeenya biiroo kana dhaqanii si galchanii baankii kana dhaqisi jedhanii waachitti guutanii waraqaa koppii godhii fidi xaaxatu baay'ata amma xaaxatu baay'ata ati amma gatii 100 baaftu yookiin 50 baaftu garuu ishi 30-40 haa qabnu kuni maa inni ree deemsi kottee si kaasa biyya kana keessatti hin deemtaa ati waan fooyyessitu dhumarratti mootuyyuu waan san mirkaneeffatteetiniin xumuratti garuu guyyaa yoo deemte guyyaa tokko deemuu dandeetta waan kana fixuuf immoo waraqaa onlaayinii kana fixuuf immoo hojjechuuf immoo tuyyuu deemsisi baru nama jabaa biraa qabaachuu mallaqa odoon taane amma kun salphaadha maati 200 300 100 kafaltu ati way nama jeeftimoo himootu way lafa yi haaraa bittamoo himootu yu maqaa zoorsistamoo miti kun salphaadha birrii guddaan fixu kanaaf onlaayinii gubbaa galchuuf yookiin 30 wacii wajjin gadi qaatu waan nama waan kana hojjete waan beekuuf siin jedha obboleettii isinillee immoo wantoota kana kan isin fayyadan deemtanii maatii keessan manni kee onlaayinii irra jira manni onlaayinii irra jiru namni biraa dhufee kaartaa sitti hin baasu beeke yoo onlaayinii irra jiraatiin namni gisee amma 300 baasee lafti gisee amma qaalee sirriitti onlaayinii baafata sirriitti kaartaa baafata jechuudha kaartaa sirriitti baasee achii kaatu atillee nama san kassastee deebisu jireenya kee umrii kee guutuu ati lafa san deefadheette uffixa jechuudha ammumaa daddafi obboleettii yadaana ammumaa daddafi onlaayinii irra oolfadhu onlaayinii irra oolte taanani waa takka hin jiru rakkoon takka hin jiru bakka yaani asii amma bar seerallee beekamu amma gisee amma waa hundi bishaan kafaluun onlaayinii ifaa kafaluun onlaayinii gibira kafaluun onlaayinii maaliif ree piroosesiin kuni amma ati mana kana gibira gabbaruuf onlaayiniin gabbarta otoo manni wannaa qabaate onlaayinii gubbaa jiraatu fakkeenyaaf gibira bara kana dabalee jira gibirri bara kana bara dhengaddaatiin garaagarummaa qaba dabalee jira jechuudha sila birri makee qofa ergatte onlaayinii irratti gibira kee onlaayiniin kafalatte risiitii qofa yoo barbaade risiitii yoo barbaade sitti ergan salphaadha wanni onlaayinii mootuyyuu waan bareedadha faayidaa hedduu qaba ciqici xaaxaa maaliin qabu nama gibirna irratti baasan jettu nama hannaanna jalaa gurguratan irratti gurguratan hin jettu kanaaf mootummaa keenya gara tokkoon mootu haa galatoomu gara tokkoon miidhamaa jirra malee gara tokkoon mootu alhamdulillah jechaa jirra alhamdulillah rabbiin galannaa ga'u obboleen kee akkasii jechuu barbaade wanni akkanaa kuni baay'ee isin fayyadaa isin faayadaadha namoonni waan kanan dalagiin daddafaatii waan qabdan onlaayinii irra oolfadhaa warroonni maqaa jijjiirraa wanna ta'e immoo jijjiirina hamma gaafa galtuutti jijjiirran gatii guddaa si gaafata jijjiiruuf garuu dhaamsi tokko isin dhaam jijjiirra ijoolleen tokko jijjiirraa odoon taane maayini isin fakkaata onlaayiniidha keessattuu onlaayiniidha ijoolleen naannoo adaamaa jirtan ijoolleen naannoo dheeraa jirtan akkasuma roobet irra guddinni naannoon onlaayiniin itti baay'atu eessa isinitti fakkaate adaamaa keessattis finfinnee keessattis burraayuu keessattis akkasuma sanbataa keessattis magaaloti gurguddoo keessa jiranitti jechuudha asiin dheeraa asiin horotaa asiin asallaa maal kun shashamannee maal kun wanno kaartaa walirratti baasa lafa fakkeenyaaf onlaayinii gubbaan jira isin galee kaartaa walirratti baasa magaalota gurguddoon akkasuma mallan jiraanna namni fidee irratti baasa isa kana hundumaa xaaxaa fiddu ati mootu daddaftee waa hundumaa onlaayinii irra galfattuu qabda siin jechuu barbaada obboleettii kee deebiin keessi deebi'ee fakkaata asumaan mootuyyuu wantoota barbaadan wantoota gaafachuu barbaadan koomentii jalatti barreessaa namoonni keessan na dubbisuu barbaadan keessan na dubbisaa isin jechuu barbaada heeyyamamtuudha ajaja keessan guutuu dirqama jechuudha ijoolleen viidiyoo waa'ee simintoo waa'ee bolokeetii maal gaafadhaan immoo viidiyoo kiyya duuba irratti hin jira guyyaa 3-4 dura gadhiise dhaytanii salaaltanii gatii isaa achirraa argachuu hin dandeettanii isin jechuu barbaada yoo kana miti jettanii immoo dirqama viidiyoo lammaffaa isin hojjedhe gidhiisin dhiisuu hin danda'a isin jedha please viidiyoo kiyya hundi keessanuu like godhaati share naa godhaati akka xiqqishu isii jabina yookiin humna isa jedhamu san akka ta'u isin jechuu barbaada ani biyya keessa waan jira namni biyya keessa jiraatu dirqama waan tokko hojjetu qaba socho'uu qaba
akkasi isiniin jedha kanarraa kaafee immoo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh bye bye